አቤት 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 አቤቱ ያበቸው Intalatti waan na goota shinti beetitti badde. Abeet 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 bokkaan roobee kanecha. Wuuyi abeet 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 abeet. Baate moo sila? Itti badde kun akkasittiin. Shinti beetii irratti ulfaattee akkasitti shinti beetii kun akkas godhee lafa godhe kalee. Bokkaan irra roobaa bulee ganama dhatte gaafa ishiin irra teechuu. Abeet abeet lafa madadaa waan inni godhe shinti beetii koo galaafatee. Maaloo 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 maaloo. Abee yaa Rabbi, abee yaa Rabbi, yaa biyya kana Rabbi. Maal jenna ree kana, maal jenna jara keenyaa, maal jenna? Shinti beetii hundatti xaaraama akkas godhe. Hin galaafate, nu galaafate. Akkam jirtu, nagaa keessan, isin fayyaadhaa jirtu, nagaadhaa isiniin jedha. Eeda kalee guyyaa guutuu roobaa bule. Roobuu isaarraan kanaaf shinti beetii ganama gaafa ishiin dhattu akkas godhee lafa godhe, shinti beetii fuudhe. Shinti beetii keessa gadi buusee lafa godhe kun akkasitti. Shinti beetii maladaa fudhatee keessa citee keessa gadi bu'e. Abeet yaa Rabbi, abeet yaa Rabbi, abeet yaa Rabbi, sinaa baasu kana jalaa sinaa baraaru. Abeet biyya kana, biyya kanatti nuti haaradha, inni saaraa nutti bahe. Kun akkasittiin akkas godhe shinti beetii keenya. Nagaadha, isin fayyaa keessan jirtu, nagaadhaayi. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u, nuu jirra. Baga jiraattan isiniin jenna. Kunoo mana keenya duubatti shinti beetii qofforannee dhaqaafataa inni amma waggaa 3 waggaa 4tti jennee maarbeetiin keenya immoo isa kana. Duubarraan gaafa nu kaanee jennu kaleecha maa roobatii dibiitti kaachise. Egaa manaa nu jigsee oole, waaqatu nu baase. Intalli itti gad ulfaatte gaafa ganama dhattee irra gattee jechuudha. Kakakakakakaka godhe, shinti beetiif fudhadhu keecha gadi. Yaa bachoo jedhee mana harkaa baafadhe, kana fudhatee intala harkaa fudhatee badee oole shinti beetiini. Nagaadha, isinii akkam jirtu? Oduu maa isin dursee, baga jiraattanii, baga nagaa taatan isiniin jenna. Abeet yaa Rabbi, abeet yaa Rabbi, baay'ee namatti ulfaata. Ganna kana shinti beetii jiguu jechuun baay'ee ulfaata. Maal dubbanna ree, kun akkas godhee dhiise, shinti beetiitti xaaraa bahee. Kunoo gubbaa isaarra akkasittiin itti qawwa tokko qaqqabetti dhidhimmisee jalaan edaa gaggaggedhee didichee gale. Maal dubbanna, maal dubbanna, maal dubbanna, waan dubbannu nu wallaalchise. Kan ibboona madadaatti saaxee maal jedhee itti qofforee afaan irra liishoo godhee. Inoo kan argitan kun liishoodha. Hin caccabe kun. Muka fudhatee gadi lixeeni. Bakkee sun, bakkeen argitan sun duwwaa lafa cabsee bakka itti galeeni. Kan akkanaa jalaa isinaa baraaru naqa, waan biraa maal jennaa. Balaa akka shintibeetii nama muudatu isin jalaa namaa baraaru. Kan intala narraa fudhatee deemee oole waaqan na baase. Baga si baase naan jettan isinilleedha. Akka naan jettanii nagaadha, isin jirtu fayyaa keessanii. Oo, nu qaanessee oole shintibeetiin. Durumaanii gommaa godhii akkas godhii naan jedhani. Lafa biyya kanaa hin ciccita badaadha naan jennaan. Haa silaa jedhee waan muka daraddaree ol baasee maal jedhee akkas ta'e kaa, kun akkasitti kan isinitti agarsiisu kanaadha. Waan jennu hin qabnu, maqumti isaa ulfaatu inna. Shintibeetii ganna namaan citu waan namaa baraaru. Akkas ta'ee fudhatee, kun akkas ta'ee intala sitti ulfaate ta'ee lafatu kosiidha ta'ee waan isaa nuun galle. Oo, intala narkaa fudhatee badee oole. Hin ulfaatte intalli, kiiloo dabalte fakkaata. Gagaggennaan ishii shimixii keechaa ka'eetan. Keechaa ka'e naan jette, gaafa dhufee ilaalu akkas ta'e. Isin immoo akkami nagaa keessanii isiniin jenna. Nullee fayyaa keenya. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u, baga fayyaa taatan isiniin jenna. Kunoo asii immoo karaa tokko yoo bade karaa tokko tola. Karaa kana ammoo kunoo fuuldura ammoo tolaa jira. Ataakiltiin dhaabbatee jira. Qaaraan, warqeen, bunni kunoo ka karaa lama nama hin balleechu jedhani. Kuni buna kan agartan kuni. Kun immoo warqeedha. Kun immoo kan jala jala jiru qaaraadha. Goommanni jira. Maala isinitti hima, kunoo hundi isaa qixa ta'ee jira. Bona kana yoo dhuftan asumarraa fudhattanii kash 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 itti gootanii nyaattu. Kun asiin kan laaltan kun amma qaara. Lafa jalaa babbaa'ee jiru kun sitti mul'ata. Akkas fakkaata. Kun immoo kan baala isaati kan itti kallale jechaadha. Kun buna madaabaraa wajjin mul'ataa jiru kun warqeedha. Kun jala jalaan mul'atu qaaraa, goommana, maal maal maalodha. Maal dubbattu, kun waan tokko xaaxan hin jiru. Karaa tokko yoo nama balleesse karaa tokko nama kiisaa achi shintibeetiin hin jige. Asii immoo kunoo qaaraan biqilaa jira, bunni biqilaa jira, goommanni biqilaa jira, paastaa, mokoronii minaamina bichaatti bitanna. Kunoo asiilee kuni kan hafe kunoo immoo ganaa qoqofforree bunni kunoo as keessa jira. Kunooti buna waan fakkaatu argitanii as keessa. Buna kun as keessa jiru. Yoo isinitti mul'achuu baate qulqullina. As keessa jiru kun buna. Kun immoo warqeedha. Kun warqeedha as keessa. Kunis kan as keessa jiru. Kunis buna. Isinitti qulqullinaan yoo mul'achuu baate. Buna kunis kan as keessa jiru. Xiqqoo kaameeraan aduudha. Xiqqoo ishee aduu keessa waan jiru. Kun immoo kan hafee jiru kun gana itti irra dhaabbata waa kana kan mul'achaa jiru kun olaal. Kuni shunkurtii, soogid, kuni lafa soogiddaati, soogidda irra dhaabuudhaaf. Lafti soogidda irra dhaabatu safeera. Asiin gibbiin karanaan hafee jira. Kun immoo bakka itti kallalamee jiru kana soogidda dhaabna. Karaa hafe kana immoo kanaaf kaarotiin ganaa jira. Wayyo wayyo, kaaree 200 kun amma lafti kuni manni irraa hafee akkasittiin manni akkasitti irraa ijaaramee ka'ee kun irraa ijaaramee ka'e. Hammi kun irraa ijaaramee ka'ee, hammi kun ataakiltii ta'ee, shintibeetiin amma kanarraa jigee, shintibeetiinis irraa jigee, waan godhan hin qabani. Baguma fayyaa taatanii, kan hundumaa akkuma sitti fataa jettaniif malee waan biraatiif miti. Kana fakkaata, rakkoon hin jiru. Like godhaa. Share godhaa kana shintibeetii kana keessumattuu. Kanaafuu shintibeetii jige bakka nu gargaaraa jenna. Maal jechuu jira, shintibeetii jige waan dubbatan hin qabani. Kanaafuu yoo danda'ame birruma shashan illee irdaataa nu godhaa isiniin jenna. Kan shintibeetii bakka niitii fudhatee odoo jigees garuu waan tokko hin dubbattani. Otoo niitii fudhatee jigeeni silaa gudii ta'een oole, har'a gana gana keessa buutee keessa ol harkisuun ulfaataadha. Nu baase Waaqayyoon, baane, baga baate naan jedhaa isinilleedha. Kanaaf kana fakkaata, baay'een isin jaalladha. Like gochuun dagatina, share yoo danda'ame kan shintibeetti kun batalee share ta'uu qaba. Maafin balaa tasaati kun, balaa tasaa jalaa baga isin baasin min jedha. Baay'ee isin jaaladha, niitiin harkaa fudhatee kan badee oole. Kana fakkaata. Daawwadhaa, commentii keessanillee baay'ee namatti tola. Kanaaf kana fakkaanna, kun akkas fakkaanna. Isinin jechuun barbaada. Fayyaa nuu ta'a, isinitti hin dheerechuu, nagaa ta'a.